Barsiisa koo gamna nama mahabbaan ta'e onne tanto keessa seentee na boojite akhlaaqaa fi haala gaariin suuta ofii na harkifte onne too keessa ol seente makaana keessa jaarratte ansi ibsuudhaaf hedduudha jechi kiyyaa na xiqqaate. بابا خوشيخ عبد الحكيم لينجا فكينا ما قرتي بشاشة فولا هنقري يروهن داهو يو قرتي مع علمي إسا قران هم بالفتو إجان قرتي ترسيمو فيه قوتم مادان دين إسلاما نبرسيفتي شركة بداعة هنداهو هدان غورته بوبو كفته شركة بداعة هنداهو هدان غورته بوبو كفته دالو تافسه نا هجته تكا غدا دينين كرته سمو والله لان دماته أدو غيان تيديته حرامي في حلال الدان بافتee daandii nu garsiifte galata saanii galchuudhaaf hin dandeenyu maalu hojjanne jannatul firdawsi kenniif jazaa nurraa galchiif gooyte jannatul firdawsi kenniif jazaa nurraa galchiif gooyte.